Dursi malee qarshii hin dursiin. Luba Piroofeesar Gammachiis Dastaa Buubaatu jedhe. Yeroo sana mana barumsaa Seminar Makaana Yesuusii irraa leekchararii yookaan immoo barsiisaa ta'een hojjedha ture. Guyyaa tokko manni barumsaa keenya sagantaa guddaa galma Afrikaan Yuuniyeeniitti qopheessuun keessummoota gurguddoo biyya Ameerikaa fi Awurooppaarraa affeerani. Isa dura garuu nama guyyaa sagantaa sana mi'a adda addaa qabatee waa'ee seminarii Makaana Yesuusii kana dubbatu yookaan immoo beeksisuu barbaannanuun jedhani. Hojichi kaffaltii hin qabu ture, garuu guyyaa guutuu haasa'aa ooluu fi lallabuu qaba. Namoonni hundumtuu kaffaltii waan hin qabneef hojii sanaaf fedha dhaban. Isa booda nan hojjedha jedheen hojii koo itti fufe. Guyyaa guutuu lallabaa dhaabbataan oole. Isa booda gidduutti keessummoota Ameerikaa irraa dhufan tokko keessaa namichi mana barumsaa beekamaa magaalaa Atilaantaa Joorjiyaa keessaa qabu tokko natti siqeetu hojiin kee hedduu nutti toleera. Akka gaariittis ibsaa jirta naan jedheetu barumsa kee biyya alaatti barachuu ni barbaaddaa jedhee na gaafate. Isa booda utuun argadhee hin jibbun jedheen. Namichis biyya isaatti deebi'ee waggaa isaatti iskoolaarshiippii naaf kenne. Anis carraa kana argadhee gara biyya Ameerikaa nan deeme. Barumsa koo digirii lammaffaa hanga PhD'tti Atilaantaattin baradhe. Maalirraa baranna seetan? Hojii tuffachuu dhiisuu namoonni hedduun isaan bira gaafa sana hojii sana tuffatanii dhiisanii, isaan garuu ni hojjetanii. Carraa argatan hundaatti hojjechuun gaariidha. Utuu yeroo sana hojii sana hin hojjenne ta'ee tarii carraan barumsaa sun argamuu fi dhiisuu danda'a ta'a. Garuu gaafa nuti carraa arganne hundumaatti hojjennu Waaqayyo waa nuuf godha. Har'a lubni Dooktar Gammachiis Dastaa abbaa qabeenyaa fi abbaa miidiyaa biyya keenyaa keessaa isaan beekamoodha. Mana barumsaa Liid Istaar Kolleej har'a biyya keessaa fi biyya alaa biyyoota hedduu keessaa qabu. Akkasumas dhaabbanni TV mo'aa kan isaaniiti. Akkasumas immoo mana barumsaa intarnaashinaali ta'ee Kaambirij Akkaadaamiin illee kan isaaniiti. Mana barumsaa kanatti biyyoota garaa garaatii dhufee dhaloonni itti barachaa jira. Egaa yoo cimnee hojjennee fi carraa arganne maratti yoo fayyadamne ni milkoofna. Kanaafiyyuu kaffaltii dursuu dhiisnee carraa argannetti hojii haa hojjennuun dhaamsa keenya. Dhaamsa gonfoo miidiyaati. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Miidiyaa keenyaaf haaraa kan taatan sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Eebbifamaa.